Isheen kun. Hundi jaalalloo kophaa uummanne nuti. Jaalala Nabi Muhammad ni dhiifne. Jaalalloo biroo bakka buufanne. Jaalaloo biroo qabna. Ta isaa jecha namaa wajji wal lollu. Tokko goolii galchee tokkommaa galchee jecha mana keessa teenyee walii oriinee wal lolla nuti. Jaalalloo biroo artifishaalatu bakka nuu bu'e bakka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bakka sahaabaa Nabii jaalalti artifishaala warri artifishaala. Urwaa ibn Mas'ud kun dhufee Nabi wajji haasawe sallallahu alaihi wasallam. Yaa Muhammad hin rakkadha hangan dhufee ijaan si argutti jiraachuu hin danda'u jedhe. Duuba akkanumatti hin taa'ee yaa ergamaa Rabbii aakhiraa yaadadhee guyyaa duniyaarra tanarraa duune aakhiraa jannata yoo dhayndhee jannata nasiibaa kanin argadhullee taate. Inshaa Allah yeroo gabaabduu tanatti waan wal yaadachiifnu yoo jiraate waan haarawa takkaa namni hin dhagayin osoo hin ta'in waanuma min baabi wadhakkir fa inna dhikraa tanfa'u almu'miniin wal yaadachiisuu waan jiru haala yeroo ammaa waan amma qilleensarra jiru waa'ee nabii keenya Muhammad wajji wal qabatee sallallahu alaihi wasallam waan muraasa takka isin yaadachiisuudhaaf insha Allahu ta'ala tattaaffii godha gurra dura qalbiin akka na wajji jiraattan dura bu'ee isinitti hima jechuudha. Akkuma isin beeytan Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa nabiyyii isaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ummata duniyarratti argame warra miilan dachii tanarra deeme warra samii Rabbii jala deeme hundarraa'uu Rabbiin nabii keenya Muhammad caalchise sallallahu alaihi wasallam. Ambiyoota angafni isaanii nabi Nuuh Quxisuun isaanii Nabii keenya Muhammad sallallahu aleyhi wa sallam anbiyoota san hundarraa'uu Rabbiin Nabii isaa Muhammadiif sallallahu aleyhi wa sallam caalummina kenneef jechuudha. Caalummina kana Rabbi subhaanahu wa ta'aala ashhadu an laa ilaaha illa Allah wayta jenne iimaanni namaa sadarkaa lammaffatti Wa ashhadu anna Muhammadan Rasuulullah osoo hin jenne iimaanni isaa kan guutamne godhe jechuudha. Ulfina kanaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ummata kana dhufee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akka itti amannee jala deemnu akka ajaja isaa fudhannu akka waan inni Rabbi irraa dhufeen qeeballu akka ulfinaa fi kabajaa isaa kenninu, ulfina isaan malu, kabajaa isaan maltu akka isaaf kenninu, jaalala ruuhii teenyarra jaalannu, ilmaan keenyarra, maatii teenyarra, ilmaan namaa ka dachii tanarratti uumame laa yu'minu ahadukum hattaa akuuna ahabba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajma'iin jee nabi sallallahu alaihi wasallam. Namni tokko iimaanni isaa iimaana guutuu ta'uu hin danda'u hamma ana jaalatutti maatiisarra, lubbuusarra, qabeenyasarra, waan dachii tanarratti uumame abbuma fedhe sheekhi shariif nama dachii tanarra uumame hundaa ol hanga na jaalatutti iimaanni namaa kombileeta ta'ee guutamuu hin danda'u jedhe nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bifa kanaan sahaabonni nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam ajaja kana Rabbi irraa fudhatanii ulfina nabii keenyaaf barbaachisu sallallahu alaihi wasallam ulfina isaa barbaachisu isaa kennanii kabajaa isaaf barbaachiftu kabajaa isaan maltu isaaf kennanii jaalala takkaa duniyaa irratti namni jaalala akkasiin argiin jaalala ruuhii fiiti fi lubbuu firrii fi qabeenya firra jaalatan Nabii keenya alayhi salaatu wassalaam jaalala san jaalachaadha hamma ruuhiin isaanii jirtu warri Rabbi carraa nabi wajji wal qunnamuudhaa isaanii kenne sun warri sun nabi wajjiin jiruu dabarsan sallallahu alayhi wasallam irraa gammadee irraa jaalatee kabajaa saniin. Isaan amaanaa san itti kennee Nabiin sallallahu alaihi wasallam fuula Rabbii isaa deeme jechuudha. Akkuma kana warri sahaabatti aanus taabiciyyoonni ulfina san lafaa fuudhanii kabajaa san haana carraa Nabi argullee haa argatuu baatanii cimina isaanii keessatti, ilmii isaanii keessatti, sunnaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jiraachisuu keessatti, itti dalaganii itti dalaysiisuu, baranii barsiisuu keessatti gahee sahaabaan barnootaa fi hujii keessatti gahuma sahaabatu gudda jechuufi malee gaheen jarri kun hojjate gahee sahaabatii gadii miidu. Taabi'oonni kun akkasumatti wal duraa duubaan ilaa guyyaa keenya har'aa kana ga'utti nutii kana mudate. Amma haalli Nabii sallallahu alaihi wasallam, nuti ufiifuu akka agara hin qabne, nuti ufiifuu humna hin qabne, nuti ufiifuu imaanni keenya akkuma Rabbi beeku jiru, nuti amantii teenyarraa humaan beeyin, nutuu jaalala qalbii malee, qalbumaan jaalatuu malee, waan Nabi Muhammad ta'e sallallahu alaihi wasallam humaarraa hin beeyin. Arra faraqaan nuu kana geesse duuba. Akka beekanitti mana eeganii jaan. Akkuma beekanitti mana eegan jaan. Hanguma humna sii teeyriin dorroobdi jaan. Hanguma san nutis waanuma nu fakkaatu, waan waliigala hin dandeenye waliigala siin dhiisani waan ju haala dhiyoo tana argame san irratti an amma san deebi'ee madaa san babbanuudhaami yaadni kiyyadu. Haalli kun yoggaa argame hanguma humna taate humna teenyatiin hawaasni ar'a jirus tokkollee nu osoo jalaan hafin, qaamni hawaasaa warri miseensaa laa ilaaha illallah Muhammadun Rasulullah, warri miseensa kanaaf miseensa shahaadaa tanaa ta'e, namni miseensa jecha kanaa ta'e ka bahaa fi dhiha jiru sadarkuma humna isatti waan argame san balaaleffate. Ilaa darajaa dara qaama hawaasaa abaluu fi abaluun qabu inumaa namni baay'inaa fi ciminaan waan kana dura dhaabbatee, ani jiruun tiyyaa fi qabeenya kiyyaa fi waan hin qabu hundarra Nabin jaaladha namni dura jee, hawaasa nuti waan kana ja'a jenneen eegintu bakka saniin baheetu. Alhamdulillah, hamma fedhellee raroon gaalaa yoo xiqqaattee xiqqaattellee waa harreen hanqattuu jaantu. Raroon gaalaaf qophooyte odoo hanga feete ciramtellee harreenuma geeysii jaantu. Hamma feenillee haa huqqannuu haa laafnullee, haalli kun jibbe roorroo je'ee namni Nabii isaatiif dhaabbate. Ani amma irraa wanni isin garsiisuu fedhu, warra carraa Nabii keenya qunnamuu argate sallallahu alaihi wasallam, carraa Nabi qunnamuu argate, sahaabota Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, warra Rabbiin isaan duukaa deemuu nu ajaje, warra Rabbiin faana isaanii laallatuu nu ajaje, warra Nabilleen alayhi salaatu wassalaam asxaabii kan nujuum, sahaabaan kiyya urjiidha, abbuma fedhe namni argatee itti hidhame, itti hidhatee jala deeme ni milkaawa jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Zamanaatu dhufuu taa'a ka namni aboo namni Nabi Muhammad saahibe isin keessa jira je'anii wal gaafatanii, eeni jira, abaluu jira je'anii, sababuma isaa san milkaawanii duula duulanillee milkaawanii galan, zaman akkasiitu dhufuu taa'a jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sahaabaan qaaliidha jechuudha. Mee warri sun, warri carraa Nabi jaalachuu, Nabi wajji jiraatuu argate sun, nuti ree amma jaalalli teenya jaalala qilleensarraati akkana bokkanaami. Mee warri sun ka qabatamaan jaalalti isaanii lafatti gabbuute, hujii taatee argamte, mee jarri sun akkam ture? Jaalalti isaanii maal fakkaatti? Jaalala jechumaa'u akkasirraa baruu dandeenya. Namni hundi yoo laalte magaalaa teenya tana, ilmaan keenya jaalala Nabi irratti guddifnaa siin ja'a. Namni hundi waan katabu kas je'ee kataba. Garee tuuta takka tuuta Nabi hin jaalanne godhee, ufii tuuta Nabi jaalattu uf godhee uf dhiheessa namni hedduun. Duuba hedduudha gandi kun. Magaalaan turree magaalaan an beeku. Tuuta warra nabii ufii uf gootee nama biroo tokko tuuta takka nabirraa eeydutu magaalaa teenya tana ciisa duuba. Mee haqiiqan dubbiidhaa akkam akka fakkaatu fakkii gaggabaabduu takka gurra isin buusa sahaabotarraa rabbi isaanirraa haa jaalatu. Mee koottaa walumaanuu laalla jaalalti sahaabaan nabi Muhammad jaalatan maal fakkaatti? Wanni amma nuti feenu alaan ala qilleensarraatiimi. Alaan ala namni akkanuma alaan alee rifatee akkanuma hawwiin itti kaatee dhiisuumi. Lafatti qabatamaan jiruu teenya keessatti, maatii teenya keessatti, ibaadaa teenya keessatti, oolaa bultii teenya keessatti akkamitti wanni kuni sunnaan nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nurraa calaqqisa waan jirutu. Wanni jabaan kana duuba. Wanni barbaachisulleen kana, wanni jaballeen kana duuba. Sahaabaan nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam warri carraa nabii keenya wajjin jiraatuudha carraa arkate. Carraa Rabbi isaanii qoode. Khayru nnaasi qarnii thumma alladhiina yaluunahum thumma alladhiina yaluunahum thumma alladhiina yaluunahum. Irra caalaan jaarraadha jaarraa kiyya kana jee nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Warra Rabbiin qooda kana isaanii kenne, warra Rabbi isaan file, deeggartoota nabii keenya Muhammad taasise sallallahu alaihi wasallam, kabajaan isaan nabiif qaban maal fakkaata? Jaalalti isaan nabiif qaban maal fakkaata? Yoo yeroon nuu mijjooyte warri sahaabatti aanee dhufe taabiciyyoonni ulamaa'iin islaamaa maal fakkaata kabajaan isaan nabiif qaban, jaalalti isaan qaban? Achi bira dabarree jiruu teenya taarraa tana keessatti hoggaa qabatamaan dhufne waan jarri sun qabu san jiruu teenya keessa ni jira, ni qabnaa nuti waan ju'u wajji laalaa deemna du. Ali ibn Abi Xaalib radiyallahu anhu wa ardaa gaafatanii, kayfa kaana hubbukum lirasuulillaahi sallallahu alayhi wa sallam? Mee yaa Ali, ati carraa nabi qunnamuu arkatte, qooda rabbi isinii kennee nabi qunnamtanii wajji jiraattanii, mee jaalalti sahaaban nabi jaalattu maal fakkaata yaa Aliyyi jedhaniin. Maal jee Aliyyi? Wallaah, rabbittin isinii kakadha, huwa ahabbu ilaynaa min amwaalinaa wa awlaadinaa wa aabaa'inaa wa ummahaatinaa wa min almaa'i albaarid. Wallaahi nin kakadha rabbitti, ilmaan keenyarra, maatii teenyarra, Joollee teenyarra, qabeenya keenyarra, bishaan qabbanaawaa namni wayta dheebuun akka malee isa goote hanga bishaan san fedhuu ol nabi Muhammad feena jedhan sallallahu alaihi wasallam. Namni jaartii qabu yoo as keessa jiraate, namni ilmaan qabu yoo jiraate, namni abbaa fi haadha qabu silaa ni jira beekama, ijoolleen dur haadha abbaa ni qabdi, jaartii faa dhabuun shakka. Irra hedduun isaanii akka laalu hammam takka maatiin, ilmaan, warri akka nama bira jabaadha. Fedhii ilmaan keetii dhiiftee fedhii nabii guutuu, fedhii jaartii teetii dhiiftee fedhii nabii guutuu, fedhii ilmaan dhiiftee fedhii nabii guutuu, bifa kanaan jaalala akkanaa qabna jedhan sahaabaan kun. Horii keenyarra mee khiyaala godhi, mee fakkeessi qalbii keessa. Namni kun haa ta'u naggaaduma, kunis naggaduu kajeela. Mee maallaqa kana hanga inni jabaa laali, jaalala nabiitiin walin laali sallallahu alaihi wasallam. Abuu Sufiyaan binu Harbii gaafa hin amanin san biyya Makkaa jiran, Abii Sufiyaan amata 10 wahi nabitti qabsaawe sallallahu alaihi wasallam, ama 18tti waan dhiyaatu. San booda guyyaa fatii Makkaa Rabbiin khaatimaa isa tolchee islaamawe. Rabbi hoggaa fedhe khaatimaa nama tolcha, Rabbi khaatimaa nu haa tolchu duuba. Jaarsi kun Zayd ibnu Dafinaa jedhanii nama tokko guyyaa tokko lolarratti booji'an. Duularratti booji'anii zamana muraasa tokko hidhanii, nama keenya guyyaa lola akkanaa ati ajjeefte jedhanii ajjeefnee sirraa kafalanna jedhaniini hidhaa kaayanii Makka hidhaa teessisanii guyyaa tokko ajjeesuudhaaf Qureeshiin haramarraa gabbaafte. Egaa harama rabbii keetti naman ajjeesan jedhanii moggaa takkaan nama ajjeesan, moggaa takkaan harama kabajan. Akkanuma namni waan beeynetu. Duuba. Harama Rabbirraa gabbaafnee ajjeefna jedhanii Zeeydi kana qabanii hidhanii deemanii duuba. Kana Abii Sufiyaan kun, jaarsi Qureeshii guddaan kun, "Yaa Zeeydi," jee itti as siqee duuba. "Rabbiin si qabee, Rabbiin si hadaraa, yaa Zeeydi. Odoo amma Muhammad bakka teetna jiraatee, silaa bakka si jeesuu deemnu kana inni jiraatee, inni du'ee ati gad si dhiifne, si gammachiisaa?" jeen duuba. Qorannaa beek. Qormaataa beek, yeroo qoratam namni ni qoratama yeroo garii beek. "Si gammachiisaa, Zeeydi?" jeen. "Wallaahi, yaa Abbaa Sufiyaan," jee. "Nabiin bakkuma amma jiru sanuu jiraatee, Madiinaa san jiraatee, biyya Madiinaa sanitti qoreen isa waraanuun fedhu, lubbuun tiyya baatee," jedhe. "Du'aa miti, qoreen isaa Madiinaa taa'u, qoreen isa dirurra lubbuun tiyya ba'uutu irra wayya," jedhu. Bara ajjeesuu deemanii silaa yeroo tanarra hamtuun jirtu beeku. Yeroo namni roora'u, yeroo namni waywaatu, yeroo namni sabaata dhabuu beeku. "Wallaahi, qoreen ittiin quudhu qoreen diruu," jedhu. Qabatamaa warri jaalala lafatti gabbuuse sun kana warra baatii Rabiul Awwalii miti. Warra manzuumaa kanarra yaa'ee waadha waadhaa salawaata buufne ji'uumi. Baabaa kiyya, anillee nin godha kana boru ganama gabbeeti. Kun ilaafaadha abbaa. Boru ganama salfii ijoollee waliin fudhee sallallahu alaa Muhammad jee asi masqalanyaa kanarraa ilaa ganda keenyaa geessatu. Huma rakkoon qabu, kun ni godhan, kun waan fakkeessuun nama dhibu. Dhugaan mee, dhugaan eessa jirtiidha wanni nama dhibu maleetu. Akkana jaan duuba. Akkana ture, "Ani Muhammad qoreen diramuusaa hin qeebalu," je'e duuba. Maal jee abbaan Sufiyaan kun, jaarsi waan kana namticha kana gaafate kun? ما رأيت أحدا يحب أحدا كحب أصحاب محمد محمدا صلى الله عليه وسلم. Ani takkaanuma jiraadhe, jiruu hedduun dabarse, muuxannoo hedduun qaba. Nama hanga sahaabaan Muhammad jaalatu nama jaalatu takka Rabbi nan garsiifne jedhe. Irra caalan ragaadhaan waan aduwwiin ragaa namaa baate jedhan. Nabi sallallahu alaihi wasallam yoggaa namni itti gamu kana laafina isaan se'in, nama laafaa namni maqaa uun kaasu bar. Nama laafaa eenyu maqaa se kaasu, baabaa kiyya? Waan inni ulfina qabuuf, waan kabajaa qabuuf, waan amantiinsaa, diinsaa duniyaa guutuu booji'aa deemuuf, duniyaa guutuu bakka aduun baatee asiin itti seentu diinsaa waan qabata booji'aa deemuuf, tokko warra sun isaaf sodaa irraa sodaatetu gama ololaa kana deebi'a. Namni hoggaa humna dhabe.